Nagaan Waaqayyoo Waaqa jiraataa hunduma keessaniif haa baay'atu. Barattootaa fi hordoftoota Meetii Channel akkam jirtu? Nagaa keessanii? Ishoo gaafa nagaa keessan taatanii anis nagaa kooti, galata Waaqayyoo. Egaa warri reefu gara Meetii Channelitti haaraa dhuftan, noora welcome, baga nagaan dhuftan isiniin jedhee jira. Warri immoo dura turtan, baga nagaan turtanii. Meetii Channel jaalattanii subscribe gootanii hordofaatii, akkasuma like, yaada qabdan naa qoodaa kan jirtan hundumti keessaniyyuu eebbifamaa isiniin jechuutiin barbaada. Warri viidiyoon kun immoo isiniif haaraa ta'e, Meetii Channel subscribe gochuudhaan hordofaa, viidiyoo kana immoo jaalachuu keessaa like tuqaa isiniin jechuutiin barbaada. Egaa har'a qabadhee kanan isiniif dhiyaadhee walaloo gabaabduu tokkodha jechuudha. Egaa muuxannoo walaloo qabaachuu baadhus, waan keessa koo bule hangam beeku waan itti dhagahame tokko isiniif barreesse jechuudha. Isinis immoo dhaggeeffattanii akka itti gammaddan abdiin qaba. Innis kan xiyyeeffatu shamarran obboloota koo biyya ambaa keessa jiran irratti kan xiyyeeffatudha jechuudha. Kanaaf yaadaaf qalbiidhaan dhaggeeffadhaa isiniin jechuutiin barbaada. Akkasuma waliifillee share godhaa, yaadammoo naaf qooduu hin dagatina. Waan dogoggoroo jiraatillee akka sirreessu natti himaayii, jaalachuu keessan immoo like godhaa isiniin jechuutiin barbaada. Egaa kallattumaan gara walaloo kootti isiniin dabarsaa, yaadaaf qalbiidhaan na hordofaa. Mata dureen walaloo kootiis "Dungoo koo" jedha. Dungoo koo obsituu fi dandeessuu, eenyu siin jedhu, maal jedhee si ibsuu? Mee ka'ee waa'ee kee xiqqoo walaleessuu, silaa siinoo barreeffamnuun ibsu. Mee ka'ee waa'ee kee xiqqoo walaleessuu, silaa siinoo barreeffamnuun ibsu, silaa siinoo barreeffamnuun ibsu. Yaa ishee obsituu fi dandeessuu, mee natti himi, eenyutti si fakkeessuu? Ani siin omaanuun qixxeessu, waa'een kee silaa si yaaddessu. Gugee koo yaa dandeessuu, gadda namaa arguu tasuma feetu, keessi kee akka biiftuu bariitti kan iftu, armeen dhumti si deesse haa eebbifamtu. Yaa ishee obsituu fi dandeessuu, mee natti himi, eenyutti si fakkeessu? Ani siin omaanuun qixxeessu, waa'een kee silaa si yaaddessu. Gugee koo yaa dandeessuu, gadda namaa arguu tasuma hin feetu, keessi kee akka biiftuu bariitti kan iftu, armeen dhumti si deesse haa eebbifamtu. Keessi kee akka biiftuu bariitti kan iftu, armeen dhumti si deesse haa eebbifamtu. Armeen dhumti si deesse haa eebbifamtu. Akkam naaf jirtaa yaa ishee jedhamtu shaqqaalaa, fedhan jedhanii si waaman kaddaamaa, ishee golaa fi jecha haadha ormaa dandeessu, jechi guddaaf xiqqaas kan si madeessu, waamee kan si ergatu inni hangafaa fi quxusu, beelaaf dheebuu illee kaayyoo keettii kan obsitu, nagaan siif yaa ta'u yaa ishee gola ormaa jirtu. Waamee kan si ergatu inni hangafaa fi quxusu, beelaaf dheebuu illee kaayyoo keetti kan obsitu, nagaan siif haa ta'u yaa ishee gola ormaa jirtu. Beelaaf dheebuullee kaayyoo keetti kan obsitu, nagaan siif haa ta'u yaa ishee gola ormaa jirtu. Nagaan siif haa ta'u yaa ishee gola ormaa jirtu. Aamileen keessin cabiin, Waaqa waliin hunduu ni danda'ama. Kaayyoo keen dagatiin malee, martuu gaarummaa kee hima. Jabaadhu, kan akka keen jirtu dhugaan sitti hima. Bakka oolanirra bakka bulantu caala. Arra kee qofa hin ilaaliin, boriin kee immoo ni caala. Aamileen keessin cabiin, Waaqa waliin hunduu ni danda'ama. Kaayyoo kee hin dagatiin malee, martuu gaarummaa kee hima. Jabaadhu, kan akka keen jirtu dhugaan sitti hima. Bakka oolanirra bakka bulantu caala. Arra kee qofa hin ilaaliin, boriin kee immoo ni caala. Bakka oolanirra bakka bulantu caala. Arra kee hin ilaaliin, boriin kee immoo ni caala. Arra kee qofa hin ilaaliin, boriin kee immoo ni caala. Qilleensi sirraasiin akka biqiltuu hallayyaa irraa, hundee kee jabeeffadhu, cuftuu si'iif firaa. Ati bar goota, warri sin beekne yaada qilleensa abootaa ol fuudhee madaallii irras kaa akkuma kaboota. Of baay'ee nama dhiba waa'een dhalootaa. Xannaqi tokko foon baay'ee balleessa inni jedhamu maaliif dhabame sammuu isaanii keessaa? Xannaqi tokko foon baay'ee balleessa inni jedhamu maaliif dhabame qalbii isaanii keessaa? Safuu, akka biyyoo cirrachaa hunduu wal ilaaleetuma didicha. Hanqaaquudha malee bar miti ati dinnichaa, hedduuf taateef ati riqicha ce'umsaa, ani yoon calliseyyuu hojiin kee of ibsaa. Safuu, akka biyyoo cirrachaa hunduu wal ilaaleetu didicha. Hanqaaquudha malee mitiin barate dinnichaa, hedduuf taateef ati riqicha ce'umsaa. Ani yoon calliseyyuu hojiin kee of ibsaa, hedduuf taatee mata riqicha ce'umsaa. Ani yoon calliseyyuu hojiin kee si ibsaa. Ani yoon calliseyyuu hojiin kee si ibsaa. Waaqaa gaditti ati ibsituu jireenyaati. Ifa namaaf laatta dukkana keessatti. Baay'een cabee karaatti afuu irraa siin afee, lafa kaayyoo isaa ga'ee ormaafuu ta'e ofirraa afee, lafee dugdaa taate atis duubatti hin jenne tasumallee, kanaafas siin jedheem caaltu obsee koo barkillee. Lafee dugdaa taate atis tasumallee duubatti hin jenne, kanaafas siin jedheem caaltu obsee koo barkillee. Lafee dugdaa taate duubatti hin jenne atis tasumallee, kanaafas siin jedheem caaltu obsee koo barkillee. Kanaafas siin jedhe caaltu obsee koo barkillee. Kan abdatan bofa ta'ee namatti maramaa, yoo dadhabes humni isaanii haareffama. Ammallee ta'e ati akka joobiraa, siif abdiin jira rabbi biraa. Gateettii bal'aa qabaadhu, ija kee immoo kaayyoo kee qofarra kaawwadhu. Yaaddoo deesseef ilmoo kee obsi, waaqayyoon kadhadhu. Isa qofadha kan si hubatu, lafa onaa irratti inni tasa si hin gatu. Yaaddoo deessii fi ilmoo kee obsi, waaqayyoon kadhadhu. Isa qofadha kan si hubatu, lafa onaa irratti inni tasa si hin gatu. Isa qofadha kan si hubatu, lafa onaa irratti tasa si hin gatu. Kan abdatan bofa ta'ee namatti marama, yoo dadhabes humni isaanii haareffama. Ammallee ta'e ati akka joobiraa, siif abdiin jira rabbi bira. Gateettii bal'aa qabaadhu, ija kee kaayyoo kee qofarra kaawwadhu. Yaaddoo deessee fi ilmoo kee obsi, waaqayyoon kadhadhu. Isa qofadha kan si hubatu, lafa onaa irratti inni tasa si hin gatu. Isa qofadha kan si hubatu, lafa onaa irratti inni tasa si hin gatu. Kan siif barreesse ani Alamituu, isinan jaaladhaam isin martuu. Isheen aamileen ishee cabe ittiin haa jajjabaattu, abdii kan kutattes ittiin humna argattu. Waliif share godhaa kaa maaloo isin martuu. Kan isiniif barreesse ani Alamituu, isheen aamilee ishee cabe ittiin haa jajjabaattu, abdii kan kutattes ittiin humna argattu. Share waliif godhaa kaa isin martuu. Share waliif godhaa kaa isin martuu. Waan dhaggeeffattaniif hedduu galatoomaa. Baay'een isin jaaladha. Lafa jirtanitti nagaanaaf ta'a. Walaloo koos anoo asuma irratti hin goolabaa. Walaloo kan biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan naaf tura. Ayyaanni Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Lafa yaada keessaniitiinis Waaqayyo isin haa ga'u. Nagaanaaf ta'a. Turtii gaarii. Yeroon kophaan ta'u, adeemsa dadhabu, hunduu achi fagaatu, garaan namaa jabaatu. Yeroo.